Ragamtoota hawaasa keenya akkam jirtan nageenyi keessan badhaadhaa babaaroo fayyaa godina Baalee jirra. Aanaan nu keessa jirru aanaa madda walabuurraa baanee akkan se'u amma aanuu dalloomannaa keessa jira. Dalloomannaa seenuudhaaf bakka malkaa amaanaadha kabajirra of duratti ilaalaa jirra. Waan xiqqoo tokko isin argisiisuu barbaada. Ofii keenya barnootallee arganne itti xiinxalle isinilleen akka argitan. Waan kan naalaala mixii jedhamti. Mixii xixiqqoo kan wamiidhaan irra jedhe kan dhaabbadde ajjeesuu danda'u. Garuu gurmuun socho'an gurmuun deeman deemanii waan isaan ijaaranii argitan. Waan dheeraaf guddaa kana lallafa kana naannoo kana hunda marsanii jiran dheerina isaanii argitan. Maal jedhama inni kun? Kun amma koobaa jedhama. Bakka tokko tokkotti illee kuyyisallee jedhama. Naannoo gammoojjii keessatti bakkoota adda addaatti ni argaman. Boorana keessallee hin jiran hin beeka. Wanni isin argitan xixiqqoon tun kuyyisa guddaa kana akka wal dhaabde ijaara. Maaliif dubbiin tun? Wanni waan kana dhaabnuuf yoo wali gurmoof yoo tokko taane. Waan hin jaarre hin qabnu jechuudha. Kanarratti sheekni kenna ustaasni kenna argitee dhaamsa gabaabaa haa dabarsa. An kanarraa jedhe tokkoomne yoo deemne waan argitee yaadamullee hin dandeenye jaara. Miti xiqqitti kan akkana jaara jechuun dubbi ajaa'ibaati. Kana jechuun ergaa rabbiin nu dabarsaa jira. Yoo mitiin akkanatti tokkoomte kana jaarte Oromiyaa miti Itoophiyaa miti gamfa Afrikaa kan hunda yoo tokkoomne jaaruu dandeenya. Yoo facaane immoo kana dhaabega. Daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma gartan kanatti egaa obbo Hamzaan haasaa jedhee jira. Waan kana nan hin jaarre. Mixii isin gartan tanaa jaarre ajaa'iba rabbi. Kuni nama qalbii qabuuf nama dhugaa saniin qalbiin isaa dhugaa hubatuu dandeessu akka suuraa mi'a waan ajaa'ibti maal jedhe? Idan mar'u lahuu fiqqaa fofii kun ishee illee ibra jedhu. Ilmi namaa osoo waaxin xale. Kan waaxin xale osoo ta'e. Waan argu hunda keessattuu isaaf gorsaatu jira jee. Waan kanarra amma mixii tanaa fi tuchee tanarra gorsa guddaa fudhan. Yoo mixiin tun amma waan dhiibanillee hin sossoonee yoo ijaarte. Anaa fi ati kana bira dabarree samii keessatti mana ijaaruu hawaasaaf maaltu hin dhoowwetu ba. Kanaaf uummata keenya rabbiin mixii xikmaan isin qabdurraa barumsa isinraa barachuu dandeenyuuf jecha rabbiin. Suura annamni jee suura rabbi suuraa suura mitiiti jira duba. Fatabassama daahika min qawli hadha. Nabi Suleyman. Haasawa isi Nabi Suleyman irraa haasawa isi dinqisiifate. Karaa irraatillee qora jedhe wattaaddarri dhufa jira. Meelaa dhigaa. Warra kanaan jedhe. Subhaanallah. Hojii rabbi. Mitiin tuni gorsa guddaa qabdi daawwattoota keenya. Akka irraa hubarattan akka irraa hubattan abdiin qaba. Nutillee kanaa miti kanaa olillee ni jaarra inshaAllah. Haa yoo tokkoomne. Yoo harka wal qabanne. Akkasuma. Tokkummaa keessan jabeessa. Baarakallah. Kallattii hundaan ulfaadha. Nageenyu jira.